Wow, bro. Definite. Subscribe, share, like, subscribe. Mattenal, ufne jir. Ufne jirra. Maal qabattanii dhuftanii ajandaa keessanii ajandaa qabatee dhufeen immoo kan hiikkatu abbaadhaa jechuudha. Biroo kanaan booda feesbuuk irra teettee nama arrabsuu, waan hin taane namaan jechaa ooluu, waan hin taane barreessaa ooluu hin jiru. Feesbuuk irratti dalagadhu birrii dalagadhu. Birrii dalagadhu. Yeroo isaa yeroo itti onlaayinii birrii dalagataniidha. Birrii kee dalagadhu nusiin jechuun barbaada jechuudha. Mee har'aa maal qabattee dhufte kan jettaniif jechuudha. Akkuma yuutuubii irratti viidiyoo keessan yoo lakkiftanii birriin isinii lakkaa'amuu danda'u sanii feesbuuk illee karaa ittiin viidiyoo keessan yoo lakkiftanii birriin isinii lakkaa'amuu danda'u ni jira. Nice. Innis maal jedhama jechuun ni dandeessu. Maal inni ree karaa sun maal inni jettanii miti. Subscribe, share, like godhaan. Subscribe, share, like karaa sun maal inni hundi keessaniyyuu akkas jedhaa jira namni hundi jechuudha. Karaan kun maal inni kana ta'inna karaa baay'een keessan ni beektu. Hin beektan jedheeti miti warri itti fayyadamaa jirtan ni jirtu. Argeen jira namoota baay'ee jechuudha. Garuu warri har'allee itti fayyadamaa hin jirre osoo kiraateeriyaa barbaachisu sanillee guutee jiruuyyuu odoo adeemsa san guutee jiruuyyuu warri ittiin fayyadamaa ammallee hin jirre ni jira waan ta'eef jechuudha. Kanaan maraafuu hundaafuu viidiyoon kun ni fayyada waan ta'eef haga dhumaatti viidiyoo kana biroo dhageessu. Haga dhumaatti sirriitti kan dhageeffanne taanaan itti fayyadamtee har'uma biizinasii eeggatuu dandeetta yuutuubii irratti jechuudha. Nama arrabsuu, namaan kaan jechuu, namaan maal jechuu dhiiftee har'uma biizinasii mataa keetii eeggannuu dandeetta. Karaan kun maal yoo isiniin jedhe inistiriim adis. Maqaa isaa to'attanii inistiriim adis. Adis jechuun beeksisa jechuudha. Viidiyoo daqiiqaa 3 fi sanaa ol akkuma yuutuubii jechuudha. Daqiiqaa 3 fi sanaa ol poosti gootaa yookaan immoo liivii seentaa. Sanaan booda maal godhaa meettaa yookaan feesbuukiin beeksisa yoo keetii irratti gad lakkisaa jechuudha. Beeksisa viidiyoo keetii irratti gad lakkisa. Yookaan jalqaba irratti gad lakkisaa yookaan gara gidduutti gad lakkisaa jechuudha. Qarshii beeksisarraa argame kana yookaan immoo galii beeksisarraa argame kana paarsantii irraa muratee paarsantii kaasee kenna. Garuu viidiyoo ati gad lakkiftu it must be original. It must be illegible videos. It must be original. Don't copy from other social media. It must be your creativity. Maal ta'uu qaba? Creativity kee ta'uu qaba. Platformii biraa irraa yookaan social media biraa irraa copy gootee irratti post gochuu hin dandeessu. It must be original. Yoo original hin taane hin kafalu jechuudha. Irratti gadi kaasee hin kafalu hin beektan waan ta'eedhaaf. Kana gochuudhaaf immoo kiraateeriyaan yookaan immoo ulaagaan si barbaachisu maal inni jedha. Ayi biroo. Ulaagaan barbaachisu maal inni kana gochuudhaaf. What is the criteria? What's the criteria you have to fill? You have to know these criteria and you have to use it properly. First, you have to know the criteria. Then you have to use properly these criteria. First, you have to reside in eligible countries. Biyya wanti kun eeyyamamaa ta'e keessa jiraachuu qabdu. Biyya hundatti eeyyamamaa ta'uu dhiisuu danda'a. Biyya hundatti eeyyamamaa jechuudha.
Ani karaa seera qabeessa siin jedhu malee akkaataa itti eeyyamsiisuu hin danda'amne jira. Saniin dubbadhu amma asirratti koppiraayitii ta'a waan ta'eedhaaf you have to reside in illegible countries. You have to reside in eligible countries. Biyya ministiriin adiin keessatti eeyyamamu keessa jiraachuu qabda. Must. Yes, must. Garuu karaan biraa immoo hin jira. At least you have to have 5,000 followers. Yoo xiqqaate lammaffaan jechuudha followerii 5,000 qabaachuu qabda jechuudha. At least you have to have 5,000 followers. Kana namni kamiyyuu guuta. Maali akkamitti guutuun danda'ama? Friend request erguudha. Friend request ergita saniin booda akkatti jijjiirtu sitti himaa. Friend request ergitee bishangoota kan gara followertii jijjiiratte 5,000 eenyullee qabaachuu danda'a jechuudha. Kan biraa immoo inni sadaffaan you have to follow monetization policy. YouTubein seera monetization lafa kaa'ee jira. Seera monetization eeguu qabda jechuudha. Especially viidiyoowwan waan taane agarsiisan akka seksii kanneen akka haraasmentii kanneen akka nama lolaaf kakaasanii gonkuma profaayilii keessatti argamuu hin qabu. Gonkuma isaan argana taanaan monetization policy kee siin eeyyamu jechuudha. Kan biraa immoo ji'a 2 keessatti viidiyoo kee ta'uu, liivii kee ta'uu waan hunda walitti dabalatamee jechuudha. Oriijinaal kan kee kan ta'e daqiiqaa 60 daawwatamuu qaba. Mee keessatti ji'a 2 keessa. Shanaffaa you have to have 5 active videos in last 30 days. Guyyoota 30 darban keessatti yoo xiqqaate ati meeqa qabaachuu qabda jechuudha. 5 active viidiyoota 5 kan sirriitti hojjetaa jiran kan sirriitti daawwatamaa jiran viidiyoota 5 guyyaa 30 darbe keessatti qabaachuu qabda jechuudha. Nice, fantastic, excellent. Nice guys. Dhumarratti kana gochuudhaaf maal si barbaachisa? Normal Facebook irratti kana dalaguu dandeetta hin dalagu. Maalirratti dalaguu dandeetta? Tokkoffaa page qabaachuu qabda jechuudha. Page yookaan immoo professional mode itti jijjiiruu qabda. Normal Facebook irratti kuni dalagamuudha. Abbe yeroo gabaabaa keessatti kana dalagaa. Yeroo gabaabaa keessatti galii kee argatu. Yeroo gabaabaa keessatti manuma kee taa'itanii sammuu kee hojjechiisee qarshii kana alatti calliftee oduudhaan, dubbiidhaan, wareedhaan eenyu yoo asii gahe dubartiin tun akka taate tun as galabbatamte tun achi galabbatamte kuni bu'aa si hin qabu. Ka barbaachisu kana qabaannaan humna qabda jechuudha. Nice.